Abdii. Ah. Hayaat ol ka'i Abdii, waa takka hin taane, waan asii jiru narraa dhaggeeffatu isaa maal taate? Abdii. Dubbadhu kaa Sa'iid, maal afaan si qaba? Maal gootan? Amma mustashfaa jira naan Seetti dabaluu dhufe, Abdii mootummaa kennetti dhufee jira. Ati kadhatanii maal jechuudha? Yoo si kadhatan siin galu sodaa sitti fakkaate kana takkan si godha. Maal siin jedhe amma? Si'uma kana ammaan tana yeroo si qabsiisa. Wallahi Takka waan hin gootu. Ammaan booda waan tokko nu gootu Ansi tokko kabaje jiru. malee. Amma mana kiyyallaa hin baata, si dhaggeeffadhus. Kootu matummaa san birattus Hin bahu. waliin deemna malee kophaa kiyyallee hin Hin deemnu. bahu manuma kana. Akkamitti baane? Hin bahu. Ati eenyu Sii deemu. si? Sheexana, sheexanaati. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Hayaat. Abdii. Hayaat. Abdii. Hayaat. Abdii. Laa ilaaha illallah. Hayaat. Abdii. Hayaat. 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 Abdii. Hayaat. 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 Abdii. Hayaat, mucaa yoo si erga hirriba ta'u jedhe akkana godhatini. Abdii. Hayaat. Abdii. Hayaat. Tura, waan asii jedhu na dhaggeeffadhu, akkana of hin godhiniiti. Hayaat. Uy. Na dhaggeeffadhu dura, waan asii maal asii jedhuuf deema iyyuu hin dhageenye. Maa inni waan ati qalbii akkanatti waan asii jettu? Abdii. Ah. Hayaat ol ka'i Abdii, waa takka hin taane, waan asii jedhu narraa dhaggeeffadhu isaa maal taate? Abdii. Hayaat. Akka duuba fuudhanii asirran keenya dhalaa nu godhan jirtu. Hayaat, ol ka'i mee. Hayaat. Abdii. Hayaat. Uy. Uy. Rakkoo na barbaada. Hayaat. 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 Ol ka'i. Ol ka'i, waan asiin jedhu dhaggeeffadhu isaa maaltu akkana si godha? Abdii. Ol ka'i. Wai. Abdii, maal ta'e, maal ta'e siin jedha Abdii? Abdii. Ol ka'i Abdii, maal ta'e siin jedha? Hoo bishaan dhugi. Hoo bishaan dhugi. Abdii. Abdii. Ol Abdiin eessa jira Sa'iid? Uy. Yaa akiina, dhaggeeffadhu dura, of hin miidhini, akkanumatti ofuma Ameerika keessa of teessin. Hayaat, waan asiin jedhu dhaggeeffadhu. Abdii. Abdii, maal ta'e siin jedhe nam? Ah. Abdii, maal ta'e siin jedhe? Waan si gaggabsee lafa si kuffise. Abdii bira na fuudhi deemi. Abdiin eessa jira? Tasgabbaa'ee, of tasgabbeessi Hayaat, akkana of hin godhini. Sa'iid, Abdii bira na geessi. Yaa akii, ol jedhi, ol jedhiiti, ol deebi'i, tasgabbaa'ee, qajeelii ta'e. Abdii immoo wata gattaame. Abdiin eessa jira hayyee amma? Abdii na bira jiraa siin jedhanii. Eh. Duuba maaltu akkana si godha? Maakam maal ni godhe? Abdii eessa jira? Mustashfaa jira yoo siin jedhan, mustashfaa jiraachuun maaliif akkas ta'e? Wayiin nama dhibamee dhaqa. Hayyee na geessi. Wayiin nama dhibamee dhaqa. Wayiin immoo tuyyuu hajab dhaqa. Maal godha mustashfaa jechuun dhiiftee ol kaatee akkanatti wanna jechuun maal inni amma odoo si erge mucaa nagam rifate yeroo kana. Hayyee na geessi Abdii bira. Maal gochuu Abdii bira na geessi Sa'iid kalaas. Ol jedhi. Ayaat, ol jedhi. Akkamiin kana hunda keessa maal si godhe Sa'iid, kana hunda maal asirratti dalagee mee yaabboleessa kiyya, mee maal si godhe kana hunda? Hayaatu, waa takka irratti hin Hayyee, taa'ine. maali? Ol jedhi, ol deebi'i, qajeelii taa'i. Abdii nagaa qaba, waa takka hin taane, na amani, Abdii na bira jira. Hayyee ta'ee si dhaggeeffadha. Eh. Bas dubbadhu, dubbadhu, ati dubbadhu hayyee. Gattaa itti tasgabbaa'e, hoo bishaan dhugi. Maa akee cinqama kana, laa ilaaha illallah. Hayyee dubbadhu. Abdii waa takka hin taane. Hayyee maal ta'e? Maal ta'e, mustashfaa maal gochuu geessitan? Sa'iid, dubbadhu, dubbadhu, rabbi jedhite dubbadhu. Abdii maal goote? Maal gootamme? Hayaata, waa takka hin goone, mee os tasgabbeessi. Abdii nagaa qaba. Hayyee. Tamaam. Haa. Wanni ammallee wanna san Dubbadhu kaa Sa'iid, maal afaan si qaba? Maal gootan? Mee maal karaa isaanii bakka ani si amaneetu wannoo jechuun qabuyyuudha. Dubbadhu hayyee. Maal goote? Na amanii gattaa. Hayyee si amanee. Awwanni Taa'e. Takka maanqoola keessaa dubbii achii sitti baasuu diduuf akka ati akkana maraattu kana si beekan. Tasgabbaahii, wanni takka hin jiran, Abdii nagaa qaba. Huma asiin jedhu qofa narra dhaggeeffadhu mee. Hayyee maal mee maal? Dubbi maal fixachiisaa jirtu? Abdiin eessa jira? Maal gootanii? Maal gochuu mustashfaa seene? Abdiin Eh. mustashfaa wanni seenee fi ani Dubbadhu Sa'iid. Hayaat. Raasi dhaggeeffachaa jira. Moo calla gochuu dhufte? Lakki. Hayyee. An kana guutullee garaa jabaadhee Hayyee. abbaa fi immoo Jabaattu. Hayyee. Ati ammallee na amanaan jirtu, akkamitti sitti Sa'iid maal Rabbi. qalbii ta'e qulqulleeffadhu, na jalaa dhaggeeffadhu Hayaat. Hayyee si dhaggeeffadha. Si dhaggeeffadhe obboleessa kiyya. Mee dubbadhu, Abdii maal Dura gootan? dhugaa waa si jedhaa jiru, asitti akka waan ani sharrii wayii itti na fudhattee, kalaas namni guyyaa tokko yoo badii dalage badii sanni itti fufa. Ban namni kun Yaa Sa'iid, si dhaggeeffachaa jira mamme, waan biraan haaseen. Abdii maal gootanii mustashfaa seene? Maal ta'e? Nageessi bakka isaan jiru. Abdii waa takkaan goone. Hayyee maal gootan? Abdii cinqima asii teettee aqaartu kanattu, akkuma Oromoon jette, ekeraan sababaa nama addunyaatti hafeetiif jecha ciisa dhabdii jedhan. Hayyee. Tamaam. Ah. Abdii ani hagana guutullee mujrimaa miti. Bineensallee miti. Na dhaggeeffadhu. Ati bineensa miti illee dhugaa kee ta'ee obboleessa kiyya. Dubbadhu Abdii waan gootaniin. Waa takkaan gooneeti. Sa'id! Si akka waan amma Obsa fichiisin ala bahee jechuu kiyyarraas Abdii maal Si ala baatee uu jettee ala maal baatee gochuu uu qabame? ila hayaa ala baatee Dubbadhu mee Abdii maal gootan? Ala baatee uu jettee mana keessa jettee uu jettee furmaata akkasii fiduu danda'u aanuma Sa'id amaan malee ka biraa hin jiru. Garuu immoo na dhaggeeffadhu tasgabbaahaan jirtu kinoo akkana olii kan godhatta akkamitti waa sitti male. Ani wanni sitti mee dhufeef obboleettiitti hayaa. Rajaa an na dhaggeeffadhu. Hayyee si dhaggeeffadhu. An si gammachiisuu dhufe malee silaa si sullee hin dhufne. Gammachiisuu dhuftee waan na Si rifachiisuu illee hin dhufne. Hayyee. Narra dhaggeeffadhu obboleettii. Hayya. Tamaam. Na. Abdiin akkuma asii wal dhabneen ilmi namaa kun hin dongoraa toltullee dalagaa ani waan dalagutti dongora hin dalagne takka ammallee dongora hin jedhu. Ayiwa dogongora hin jettu. Dogongora ati maal dogongora dalagdee mee? Dogongora eenyu siin jedhee? Dogongora moo ati Sa'iid hin dalagdaa dogongora? Kanaafuu dogongoraa keetii fi waan keetii fi bakka hundaa dhiisti. Mee jaarsuma kiyya kana abbaa ilmoo kiyya waanuma goote dubbadhu bas. Ati wa ati malaakaa malaakaa. Haa? Hayaat. Sheexan eenyu siin jedhe? Hayaat. Ati ilma namaati. Hayaat. Hayyee dubbadhu. Tigistiin illee cabsi. Hayyee Tigisti kana ala. Asii faana geeffadhu. Hayyee. Abdiin qabsiisee mootummatti kenneetii jira. Eh? Mootummaa kennee jira. Akka mootummaa kennee jechuun maal? Akka mootummaa kennee maal inni? Amma mustashfaa jira naan Seetti dabaluu dhufe abdii mootummaa kenneetiin dhufee jira. Ati kadhatanii Sa'iid maal jechuudha? yoo si kadhatan siin galu sodaa sitti fakkaate kanaaf akkam si goona? Maal siin jedhe amma? Maal Akkam si goona? Jechuun maal jechuudha? Akkam si goona? Akka maal jechuudha Sa'iid? Maal jechuun maali? Abdii hayaata Mootummaatti rabbii kenne jechuun maal inni? hayaata rajaa angattaa'e mucaan kunillee hirrifataa olii gadi utaalni isiin Dhaggeeffachaa si dhaga'aa jiru. Diddee yoo hawaasitti dubbadhu ati akkasi na jeequuf lafa okaata abdii qabee mootummaa kenne seetti dabaluu dhufe akkam feetam. Maal jechuudha? Amma mustashfaa jiran jenne atumti afaan lama haasoftaam. Eessa hawaasitti manduuba akkanatti Hayyee maal inni natti himi eessa fuudhee deemte? Abdiin eessa jira bakka jiru natti himi hayyee. Kalaas abdiin Dhaggeeffadha taa'ee. Abdiin waan hin jirre waan dalageef qabe mootummaa kenneeti. Akka mootummaa kenne jechuun maal jechuudha? Mahammadiin bira jettee mee dhaqii fudhu Mahammadin. Si'uma kana ammaan tana yeroo si qabsiisa. Walumaa Takka waan hin gootu. Ammaan booda waan tokko nu gootu Ansi tokko hin kabaje jiru. malee. Amma mana kiyyallaa hin baata si dhaggeeffadhus. Kootu mootummaa san birattus Hin bahu. waliin deemna malee kophaa kiyyallee hin deemnu. Hin bahu manuma kana. Akkamitti baane? Hin bahu. Ati eenyu Sii deemu. Sheexana sheexana ati. Sheexana namaa. Ati na arrabsi. Asi arrabsuu hin danda'u. Kanaafuu amma kan jedhi sinirraa beeti waliin deemna abdii san bira. Mootummaa maal si godhe? Siif badii qaba malee. Hayaata ati anaa wal loluu feetamu waan asitti munarra dhaggeeffachuu feeta obboleettiiti. Aboona dhaggeeffadhu. Hayyee mee maal dubbattame? Olu taaltee maraattee achi dhaqxee maal jedhe hayaat rabbuma keeti jedhi rabbii jedhii siin jedhe mee kanaa ol akkam jedhi siin jedhee gasiteessa akka kabalee gasitee illee obboleettiitti yaame. Obboleetteeti ani obboleetteeti ani obboleettite maal irratti dalagde ati moo ana akkamitti akkana Sii bana moo Hayaat? Ati moo Amma masha Hayaat. Allah Dhaggeeffadhu. rabbuma irraa naa buute obboleessa Dhaggeeffadhu Hayaat. Hayyee dubbadhu. An akkatti na yaaddu sanii miti. Wallaahi Hayyee. dhugaa sii hima abbaan of faarse. Hayyee. Maali jedhan an akkatti na yaaddu sanii miti. Yaa'e waan isin Dhaggeeffadhu sii akkas hima. hayyee maal dubbattame? Tamaam. Odoo dubartii biraa taate manni kun mana abdii taatee har'allee akkuma kaleessatti yaada fi si hiiku baay'ee sitti seene malee. Tamaam. Silaa taa'ee si wajjin haasa'u an nama sharafa ofillee eegamu. Dhiisi amma dhugaa jirtu natti hime abdiin eessa jira mustashfaa jira moo mootummaa san bira bakka jette jira sila. Abdii siimeetii jira mootummaa jira waan ittiin baasu fidda. Akkam Akkana feetaa miiree akkana maal siitaa. maal jechuudha mee kun? Maal jechuudha haasaa kaa. Abdiin maal balleessee qabama? Haasaa Ati nagaa an balleessite waan meeqa Anaa dalaga qabsiise. Saayidaan mana mootummaa itti san bira ani goon dhaqe. Abdii qabammoo si qabammee? Mee dhaqii amma. Eh? Baraan si himee hayaat. Ha. Naa qoodhuu didde malee an namaa mijinni ajaja magaalaa kana keessatti. Garuu of hin faarsu. Sila ati naan jettee bareedaa ture waan kana. Ayyee. Ati amma naa quunnitee gatteettee oduma jaarsa keetii oduu gaarii dhaga'uuf ka silaa agatteettee yoo anuu lole na tasgabbeessuu qabdu an ganaa si kadhadha. Ee dhugaadha. Anuma si kadhachuu qaballeedha. Ayyee. Tamaam. Ah. Namni yoo Dubbadhu Said. si maal kana cinnattee hii na teechaa oolta. Dubbadhu akka feete dubbadhu. Bas abbaan mucaa kiyyaa bakka jiru natti Ayyee. himee Ayyee. ati amma miila Ayyee. keetirra kufee Hayaa. akka ta'u Hin kufin. feetame dubbadhu mee. Hin kufin an si hii miti. Ta guyyaa takka hin beeyne dubartummaadha. Miila kee irratti akka kuftu ni jiru. Ayyee. Hayaat mee na dhaggeeffadhu. Ah. Mee na dhaggeeffadhu. Miira keessa illee na seensin. Yeroo tokko tokko miira keessa na seentee waan dalagin illee na haasofsiisaa jirta. Abdiin obboleettii tiyya nagaa qaba. Mee dhuguma rabbiititti yoo ati obboleessa qabdu ati. Obboleettii qabdu naan jechaa ottu miti ati obboleessa qabda. Ani obboleessa qaba obboleessa akkamitti hin qaba ani nama amani. Baga qabaate. Aywa. Anuma dubbisii xumura obboleessa. Obboleessa kiyyaatillee dubbadhu. Yaa Allah karii. Hayaat. An dubbisii xumura. Miira keessa seenin. Abdiin nagaa qaba. Feetu iyyee feetu olu taale. Anamma hadafni kiyya. Waan deemuuf sitti himee si biraa bahuudha. Feetun amantaa feetun amanuu baatte. Garuu immoo odoo yaaddee sa'idima shayxaana sanarra maaltu akkanatti afaan nagaa haasu jettee gattettee oduu jaarsa keetti narra dhaggeeffatte dheeti malee akkanatti miira keessa seentee hammeenya kiyya kana onnee ol seesiftee sammuu kee keessa ol seesiftee akkanatti hammeenyuma kiyyaan lafarra deemuun kee hedduu takka na gaddisiisa. Maraafuu abdiin akkuma dur siin jedhe akka ati hin jeeqamneef akka mucalleen hin jeeqamneef jecha waan san goonee akka waan nama Muhammadiin bira jirutti sitti haasofne malee abdiin hin beekta. Jaarsa ofii kana namni akkanatti silaa ala daran situ ibsuu qaba. Abdiin mush guyyaa takka gabbahee mana ofiiti. Ilmoo ofiiti irraa silaa akkanumatti nagahuma mana namaa taa'a. Kana guutuu of wallaalchisa immoo aqlii qaba jettaati. Abdiin Muhammadii wayitu bira hin jiru anuma bira jira. Abdiin akka carraa tahee na harka dhukkubsate. Dhageeffadhu hafuuran darbini. Haya dubbadhu mee dubbadhu. Na harkatti dhukkubsatee mustashfaa seensise. Hayyee. Awwanni miila kiyya na cabsee haga ati akkanatti narra toltaaltee na arrabsitee waa meeqa narra dalagaa jirtu. Wanni of keessa ganna qabe kana of keessa na qabe. Ofii kiyyaa ofii ofitti qaanfachaa deemaa jira. Leesh natti hin bilbille ree Sa'id. Maal haa ta'u si bilbila. Wannummaa waan san godhee akka ati tasgabbooytee miira keessa hin seenneef jecha waan san guutuu goone. Kanaaf Mahaammadiis walumaan jirra. Galanni Rabbi haa ga'u. Abdii yaalame. Hayyee eessa jira abdii? Mustashfallee baheetiin jira. Wanni an amma dura sitti dhufeef akka ati dhiifama naa gootuufi dura dhiifama sirraa barbaada asii fi abdii waliin ga'uun duratti. Anas dhiifama sii godha? Said? Maal ati maali? Waan san hunda narratti dalagdee amma dhiifama sii godha? Ee. Ani akkamittiin ati akka. Anuu hanga abdii isa godhe san hanga isilaa isa godhe san daran ofii kiyyaafuu tahee tamaam Ani si isa amanee- jalatti galee Allah. isa jalatti galee hanga kana guutuu isa wajjin ciqachu jira. Ani ammoo inni sirraa dhufeef loli kaate. Ani wanni dhufeef dhiifama naa haa gootuu fi dhiifama naa gootu. Dhiifama maalii? Dhiifama dhiifamaa gaa. Said ammaan dura waan na goote hin beekta akkasitti na goote. Dhiifama maaliin narraa feeta sila? Dhiifama akkamiiti kun? Ani si waliin waan takka qabu tokko hin jiru bakka sii fide naan jetteemi bakka ani dhiifama waan si godhu tokko hin qabu tamaam. Kanaaf waan tokko siin jedhu ani. Maaliif naan goote? Jaarsa kiyya naa fidi akkuma mana narraa baaste asuma naa keessi deemi bas si fedhu. Ayaas as na laale. Maaliif dhiifama naan goone? Maal fadhi dhiifama si godhame? Eh? Dhiifama naa godhattaa sila akka waan kan naa dalagee maal jechuu si keessa jalatti gadi kufee. Maal kufta? Eh? Akkasitti gangaladhee dhiira biratti akkasitti gangaladhee namni tokko nama hin godhu akkasitti akkas na gootee waan meeqa gootee ani akka boreessa kiyya silaala iyyuudha. Tamaam ati gini waan meeqa irratti dalagdee ammaan tana immoo iyyuu dhiifama naan jettaa? Dhiifama wayiitu hin jiru amma ani feeti. Ani si amanuu hin danda'u ammaan booda keessa kiyya takka si amanu tokko hin jiru ishee. Ammaan tana osoo sodaachaa jira. Jaarsa kiyya akka manaa baastetti manumatti naa deebisi asiin hafuuti. Kalas ani fedhu sin fedhu ani. In deebisaati hayaat. Ayyee. Hanga anaaf ati ammoo hin dhibne kana anaaf abdii waliin dhibnu nin beeka. Baguma immoo abdii saahiba kiyya godhadhe ani. Laal waan tokko tokko itti dhuftee agarta siima. Ati amma Akka obboleettii tiyyaatti, akka dumaashii, akka haadha warraa hiriyyaa kiyyaa tokkotti dhiifama onnemerraa naa godhii abdii fidee jiru. Siin godhu. Tamaam ani abdii duubatti sii dhiifama siin godhu abadan. Siin godhu jaarsa kiyya bakka hin jirreetti waan goote waan bakka waan hunda laaluu qabaane abdii akkanumatti laaluu qabaane. Laala. Tamaam. Abdiin akka laaluu qaba malee sii dhiifama siin godhu. Eh? Isa duubatti akka dhiifama illee si godhu sii feetaa? Kanaafuu amma kottu waliin deemnee abdiif inni dhufne bas kan bichaa sirraa fedhee obboleessa Hin deemtan olii? Ee. Hin deemtan olii? Inni si waliin moo? Si leesh deemuu hin deemu ani si wajjin himma. Kinoo kana kan rakkoo kee nan amantu bara. Leesh deemu kayyee kayyi abdii bira si geessa. Tanallee diraamaa narratti dalaguu deemta. Diraamaa wajjin sirriitti dalagaa jiru. Asii na fudhattee deemtee keessa bira na naquu deemta. Ani qulqullummaan ani onnee qulqulluun deemaa jiraati. Akka duriitti sai naa amanteetteeti takka Hayat akkas taanaan maarree wallaahi edaa akka ati wili gad baatee gaaddidduu kiyya booda irra baatee sodoma kiyyaaf hoo hammaman seenne si godheedha. Nee. Ee. Dhagootee. Amma kanaafuu waan sin jedhu tokko hin jiru abdi deemi naa fidi waan an biraan itti naa seeni. Amma dhiifama naa godhe abdii fida. Dhiifama maaliif sii godha? Dhiifama akkamiin na gaafatta sila ati nama ati sheexaana wallaahi billaahi sheexaana ati. Amma illee Sheexaana narra si taasa. sin arrabsunu ati malaaka malaaka. Hayyee kee yama mucaa kee uffisiitti abdii bira deemna. Eh! Mucaa jedhee jira man duraanuu. Ati nagaadhaan dhufne. Abdii fudha, abdii bakka abdiin jirutti hidha hiitee sanitti nu fudhattee deemuuf mucaa fe'an. Gawwaa sitti fakkaata kana hunda maal gochuun na yaadda? Hayaat, Hayaat, aniin abbaa mucaa kana fuudhuu natti hin ulfaatin, mucaa kana fuudhuu natti hin ulfaatu. Abadan. Waan hin taane sammuu keessa of hin oofin. Ati ammallee loluma. Jetteetii Ati ammallee deemti hayaatii na waliin jettee dhufteemi kanaan naa ati mursiistee. ammallee Iraanimaa fi Israa'elli akkuma sanitti jirta. Kaayyoon kee lolumatti deemaa jirta. Hayya. An lolatti deemaa jiru lola xumuree jira obboleettiiti. Xumurtee jirta Akka obboleettiitti yaatti si kadhadha. Akka obboleessa kiyyaatitti waan takka nan gaafatin dhiifamallee deemi jaarsa kiyyaa akka fudhattee deemtetti naa deebisi manumatti. Ayyee yoo is fidee dhufe dhiifama naa goota. Lee dhiifama dura abdii arga. Nan laala inni waan siin jedhu laaleeti achiin booda laalla. Ayyee. Tamaam malee ammaan tana ani dhiifamaa fi waan hin biraa nan hin jedhin. Tamaam Yoo abdii- qalbiin irratti waan hin jedhin deemi narraa ba'i. Hin baya. Deemiti Tamam. Hin baya. jaarsa kiyyaa Haganaa akka naa mana raabiste. haganaa naa tasgabbaa'uu keetiif galatoomi. Eh. Yoo abdii fide garuu dhiifama naan gootan. Yaani argee abdii kana waan tokko hin godhin. Ati ko mustashfaa seessisee jechaa jirta. Waan goote Sun eessatti sun waa kiyyaa miti. Anarraa miti. Sun waan rabbiiti. Mushi ani bar abdii odoo jibbe onni irraa jibbe dhibame gabbaasee shararra darbee wayii mootumma fuudha wayii simatu arga wayii nama argee mustashfaa geesse. Kun dhiirummaadhaan dhiira qaati. Duraanuu dhiira. Eeyyuu dubbadhu. Dubbadhu amma eessa jira ree? Eessa? Ayi Israa'el. Ati bar Israa'el malamataatu ardii tanarra deemaa bara. Yoo namni waan nagaa sitti mul'ee asumaan dubbii buq ol goota. Hayyee an amma abdii fideetiin dhufa. Yoo abdii fidee dhufe dhiifama naa gootu. Yoo didde mootuyyuu jeechi badhee isa fidee fuudhee. Isa waliin laalla. Hayyee isa waliin laalla. Amma deemiti naa fidi bas. Hin fida. Abdii laalu fedha. Yallaa hin fidee. Tamaan mucaan illee laalu fedha. Hedduu garuu immoo hedduu miidhame. Hayyee mee akka miidhallee dhiisi. Dhiisi mee deemi naa fidi. Akka fedha haa ta'u bichaa manuma naa geessi deemi. An haganuma tasgabbooytee na wajji gatteettee haasa'uu keetiif galatoom. Hayyee. Yallaa.